Barri waa baatee dhufaa, bulee waa qabee dhufaa, ni fayyisaa, ni madeessaa, madaa fayya qulqulleessaa. Biiftuun barii tan barraaqaa, si'eessituun barii waaqaa, guyyaa haaraa fiduuf dhiiti, waa jijjiirtee nuu bariiti. Barii lafaa, barii waaqaa, raggaasistuu murtii haqaa, bariin baraa wayii dhufee wayii tara. Kanaaf barri ofii madeessee ofii nama wal'aanaa, bara tokko yoo kufnes bara tokko ni kaana jennee garaa bal'annee, bara barri dhufee barri hamaan dhufee bayaagala daandii xurree nutti cufee, guyyaan dimimmisee nutti dukkanaa'ee, biiftuun ormaaf ifee gaaf nu golgolaa'e, yartuun wal ijaartee gaafa nutti duulte, maqaa nun fakkaanne fiddee nurratti tuulte, aantee fi hiriyyaan hundi gaaf nun oodee, mogoleen nu laafee jilbi nu hadoode, lammiin itti abdanne hamilee nu buusee, bara waraabessi guyyaan nutti yuuse, gaafa gantuun firaa karra ishee nu cuftee, diidatti homaa yeeyyii marsitee nu dutte, bitaaf mirga laallee nama of biraa dhabnus, haalaan burjaajofnee qaamaaf qalbiin cabnus, torba gatantarree torba kufnee kaanee, Rabbiif haa galatu, osoo du'an jedhan kunoo har'aan baane. Hin duune, ni jirra. Of duraa dhabdanii kan waan du'e seetanii, inni hin duune jennaan warri barbaaduudhaaf daangaa biyyaa ceetanii, Rabbi isin jabeessee deemsan akka hin ifanne, daandii isiniif haxaa'ee osoo hin gufanne, nagaa wal nu geessii jechuu nuuf dhaga'e, kunoo galata isaa fidee waliin nu ga'e. Jiraachuu keenya arguuf bu'aa bayii dhuftanii, warri asitti argamtanii, anaa jiraatu jenne, baga nagaan dhuftanii. Isinis anaa dhufu. Hawaasni Naayiroobii kan waliin biyyaa baane, kan biyya baqaa kanatti waan hedduu waliin taane, waamsa lammii kabajuuf kan asitti argamtanii hundumtuu anaa dhufu, baga nagaan dhuftan. Qilleensi jijjiiramee baddaa hanga gammoojjii, samiin huursee mangi awaaroo buuf ta'u moojii. Bara galgalli milkii bariin quufa farrisu, bara samiin gigissee ooyiruu sanyii mirgisu, bara san oomishanii boruuf ol kaayatanii, firaaf simbira waliin bona akaayatanii. Hanga arfaasaan dhufee samiin deebi'ee yambisu, sanyii birraa galchanii hoongoo bonaa dabarsu. Dukkanaan imalanii bariisaa galma gayu, tabban tumutu caalan bararaa sodhaan bayu, bara hamaaf furguggee gad jedhanii dabarsu, bara barri tole immoo furguggataa adamsu. Jedhu hayyuun kaleessaa baraan barruu horanii, bara hormaataa eeguuf baraan walii galanii. Bara bonaa fi gannis uumaadhaaf ajajamu, bara abbaa aangootiin uumamni kabajamu, bara arfaasaa waamnaan ganni jalaa awwaatu, bara bonni kabajaan aangoo isaa gannaaf laatu, dhuguma bara sana baraan barruu horanii, kanaafuu rakkoo qabu bara darbu dabarsuun jalaa gadi jedhanii. Bara hin darbine hoo, bara fokkuu burree baraa qananiisaa abbaa garaa, bara sanoo abbaan haqaa kaayyoo isaarraa garam maqa, biyya isaarraa eessa dhaqa? Bara hunduu furgisoo, bara hattuu loohatee tikaaf dirree bobbaasu, bara keessummaan bulchani abbicha godaa baasu, bara fardi maxaanee harreen immoo arreedu, bara gafarsi foon nyaatee leenci immoo marga dheedu, gaafa haqni gola galee kijibni tulluu raasu, bara gofni miilaan deemee qocaanis koochoo baasu, bara kan qote dhabee kan hate immoo sooratu, gaaf sangaan gangalatee harreen tulluu booratu, bara faallaa dhamalee abbaa ooyiruu ariitu, bara kan bofni iddee lootuunis idduu feetu, bara hin ta'uun ta'ee wiciin risaa ariite, adurree guddifatan bara hantuunni nyaate, bara dhaltiin maseenee gaangeen dorrobee dhalu, afaan kam dubbatanii barichaa walii galu? Jennee nuti gaafannaan akka mala nuuf malu, cal'isaa, yoo cal'isan barichaa walii galu jedhanii gaafa labsanii. Osoo ka waa dubbate dubbiin itti jabaatu, atoo baga dubbatti wanna garaan kee baatu. Dhukkubaa yoo himatanii dawaan isaa argama, namni dhibee isaa dhoksee akkamiin wal'aanama? Kanaafuu maaf cal'ifnaa? Dhaddacha haqaa irratti dhugaadhaaf taanee ragaa. Duunes haqaaf duuna, yoo nuuf sharafnu dhugaa. Yoo dubbanne sanuma, silaa maaf ukkaamamnee of keessatti gungumnaa jedhanii warri haqaa fi falmanii booda bu'an nu jiraachisuuf malee yoom du'a tasaa du'an. Kanaafuu nan dubbadha, haqa hin dhoksu beeka, afaan na ukkaamsanuu quba kootiin akeeka. Malee akeeka sammuu kootii gochaaf duubatti hin jedhu, sobaaf dibbee rukutee garaa guuttachuu hin fedhu. Guyyaan akkas jiraadhu booddisee akka kormaa, isa naaf ta'e fudhee isa naan taane morma. Warri dhugaan barbaanne alaatee haa kaakkisu malee yoomuu an dharaaf dibbee reebee dhiichisu. Osoo nu ukkaamsinuu bookkisnee akka kormaa, jaboo dabaa lagannee jiraannus biyya ormaa, hirbuu jireenyaa guutuu fi facaanus addunyaarra, kunoo galata Rabbii hin duune, har'as jirra. Galatoomaa, horaa bulaa, deebanaa.